Hello. Guys, እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እኔ ጋር ሁሉ ሰላም ሁሉ መልካም ነው። ወራካሎ ሄሎ የሆነ ነገር ልመክራችሁ ነው የመጣሁት። ስሙልኝማ። ኢማራት ውስጥ የወለዳችሁ ወራካሎ ኢትዮጵያ የወለዳችሁት አሁን እርጉዝ ሆናችሁ ካላችሁ አውሩ፣ አደራችሁ አውሩኝ። ወራካሎ በኦሮምኛ ለምን አታወሪኝ የምትሉኝ ደግሞ ምናልባት አንድ ልብ ንጹህ ያላት በሀዲያም በወላይታም በደቡብም በአማራም የሆነ ልብ ያላት ሴት ካወራችን ብዬ ነው በብሔር ብሔረሰብ ቋንቋ የሚያወራው። ኦሮምኛ አማርኛ የምትሰሙ ኦሮሞ ስማለኝ እኔ ማለት ነው ጋይስ። እንደ አንድ ሴት አገባሁት፣ እርጉዝ ሆንኩት፣ ተሽሎኝ ደስታ ብዬ ወደ ዱባይ መጣሁ። ዱባይ ከመጣሁ ቀን ጀምሬ እቺ ጥፍሬ ጤነኛ አይደለችም። እቺ ጥፍሬ ጤነኛ አይደለችም። ሆስፒታል ዶክተር ያዝ ያሉኝ፣ ዶክተር ያዝኩት። በወሩ እጄ እየከፈልኩ እታያለሁ። ልጅሽ ጤና ነው፣ ፏኬ ቢ፣ ውሃ ጠጪ፣ አፕል ቢ፣ ወተት ጠጪ፣ እንደዚህ ሰላጣ ቢ፣ ይሄንን ቢ፣ ይሄንን ቢ፣ ይሄንን ቢ፣ ይሄንን ቢ፣ ሁሉም በላሁት። ግን ችግሬ ጋይስ ይሄ ሁሉ የበላሁት ሽንት ብቻ ነው እንጂ ሌላ ነገር የለም። የት ነው የሚሄደው? በዛውም ሆዴ ታች እሳት፣ ወገቤ እሳት፣ ራሴ እሳት። እኔ የሚበላው ይሄ ሁሉ የት ነው የሚሄደው? ንገሩኝ። የለም። ወደ ልጅ ነው ወይ ሽንቱ ሆኖ ነው ይወጣልኝ ወይ የት ሄደ? ይሄው 2-3 ቀን ነው። ንገሩኝ። ምን አለ ኢትዮጵያ ጎመንና ድንችና ቅጣ በልቼ ቢወልድ ኑሮ ንፍሮ የበላሁት እኔ ነኝ ያሽቃበትኩት፣ እኔ ነኝ ደረጃ ከፍ ያረኩት። እንዴ እናታችን ፏኬ በልቶ ነው እንደ ወለዱ። እና በእናታችሁ ሞቼ ያለው ጌታን ቀልድ አይደለም። እኔ ሲቀልድ ነው የሚሞተውና መላበሉኝ፣ ቶሎ በሉ መላበሉኝ። ሄሎ ጋይስ እንዴት ናችሁ? Kacam. Duga. Malo wala lo kana nage mada. Duga kayo wala lo nage mada. Mar basti channa ke kana bush be wala lo ke taiga nage mada. Wala lezi de ke yette. Mar da fara ba fani wan rat fakata madamin. Nam show. Oto wala lezi tu kidu ramber. Maaltu kubii kanatti si galche kanna bush. Video kana nage. qajeelummaatti deebise warra walleelotaa meerre asaa ga'uu wangeel meerre asaa ga'uu innoo dubbii jireenyaati wangee inqoosii wangeelatti innoo asaa ga'uu inqoosii wangeelatti meerre asaa ba'u wangee galaana rakkinaa ceesisa naam shoo ok Oh my God. Konferensi irratti jechuudha. Kannaan galle keessaa jechuudha. Maalumatti cannaqe yoo dhiiste gaa yoo hojiidhuma kee hojjette gaa dhugaa rabbi. Naam shoo. Hinduuta wala leessitee jechuudha. Dhugaa rabbi achumaan badde bucaa sin deebine. Konferensiidha jettan qoyimee kan naan galle sirumti dhugaa waaqayyo bere ijoollee nan qoradhe gattaayituma qoradhe qo'aamee ijoollumti biyyaan baadeemanii hin jedheen. Nan gaafadhe dhugaa rabbi hon jedheen ijoolluma kaayyoo baate gaafadhe. Ijoollumti biyyaan baadeemanii hojiin qaban immoo madaamiin qaban immoo ofiin bulu moo suuqii wayii hojjetu moo mastangidoo wayii alarraa hojjetanii guyyaa akka barbaadanitti yoo barbaadan dhaqanii yoo barbaadan dhiisu moo akkamittiin hojii dhiisaniituma immoo rachichiisu akkamittiin sagalee fudhatu misaan qopheessanii qursiin qopheessanii maalumaa inni isaan immoo rachiisan jedhee gaafannaan isaan kun berii warra ala hojjetudha naan jedhanii naa deebisan. Warra ala hojjetu yoo barbaadan hojjetu yoo barbaadan dhiisu kireeffatanii ala hojjetu tamalaalaa ishee jechuudha. Dhaqanii galu galgala jechuudha. Warra akkasiiti malee nuti warri kaayyoodhaaf baane sagalee ol fudhachuun haafuuti jechuudha.
bishaan ho'isnee yoo lafa keenya iyyuu hin qorree dafii fidii nuun jedhanii nu ifatu jedhan. Dhugaa waaqa kan waldaa immoo keessa ciisnee sa'aatii amma kanaa fudhannee iyyi nu dhiisiitii naan jedhan. Isaan kun maalidha jedhee gaafannaan isaan kun warra jireenya akka feetee jiraatudha. Warra maallaqa shamarran irraa guuraa ooludha tajaajila of fakkeessanii shamarran kuni raajii wajjin walii galanii naan jedhan. Dhugaa waaqa ijoolleen kaayyoodhaaf baate mana madaamii keessa jirtu waldaan immoo garatti kaa'us hin beektu nuti kaayyoodhaaf baane maqaan keenya isaaniif jedhee tarrabsamaadhan. Dhaayiqanna bushochi dhaggeeffadhaa warri fuutan ergitan warri jaallatti ergitan mee konfireensii dhumti kun maalidha mee qoyna dhaggeeffadhaa mee ijoollumti keessan gaafas gubbaarratti konfireesiidha jettee asirratti dhiyaatu kuni isaan akkasii kun konfireensii jedhanii gaafa haala kanaan loogota tatanii ol ba'an kuni warra konfireensii geggeessu otoo hin taane warra ilmu otoo hin taane warra ilmamudha jechuudha. Isaan warra ilmamudha isaan kun dhalaala isaan kun warra ilmamu dhiironni immoo warra ilmudha maaliin maallaqaan biizinasiidhaan hojii uumteef jechuudha shamarran kana faatu jiraachuudha maal jettume hin dagatiina warri fuutan ergitan akka shamarran yaadayyuu maal gootu harka ishiitti sin galfatteetti yoo sin ifatta yoo sin lolta maallaqa sin irraa kutti hamma argitan fudhattu hamma dhabdan immoo teessu ishiitu sin mo'aa jechuudha maaliigaa maa jaalannaa furrii wajjin jibbinaa shittoo wajjinii jechuudha yoo si abboomte siif abboomtu siin abboomne taanaan deeme abboo maal ijoollee maatii fan gadda dhugaa waaqa maatii miskiina warra homaan beekne warra tachi qabatee hin beekne dhugaa akkaataa shamarran biyya alaa keessaa itti ooltu itti bultu akkaataa itti maallaqa ishii gumaachitu hin beekan isaan kan lakkaa ishii saamamaa jirti jechuudha. Loogorratti haala kanaa ishii yaate kuni tajaajilama eenyutu affeerratti tajaajila dhaquugaa loogota tani loogota suura isaanii tokko ol baasuudhaaf birrii 5,000 gaafatamuudhaan yaa rabbi safuu. Hattoota nana. Enu sirinni sudii kan sinnaama maaluma gootu laata. Warri jalaa warra keessattuu beeru warra jaarsa barbaadatu immoo kanarra warri gulufu warra jaarsa barbaadatu jechuudha. Ishiin jaarsa qabdus jaarsa ishiin raanfattee raajii jala kaatti akka waan inni waaqa ta'e akka waan ergamaa ta'e yookaan Gabriel yookaan Mikaayila ta'e jechuudha. Gatta abbaa manaa ishiis jaalatte raajii hin fuudhuum inni jaalala ikkoo jaalalaaf gaafatee fuudhan see hin beera abbaa manaa irraa hiike maallaqaaf malee booda sin beekuudhaan ishiin hin heerumnes akkasuma warra shamarra warra jala yaadu kun warra abbaa manaa barbaadachaa ooltudha jechuudha. Warra kaayyoo ishii dagattee umurii ishii guutuu waldaa immoo jala. Dhalli namaa milkaa'inatti dhiyaachuuf joobira irraa waan baratu qaba. Akkaataa jireenya joobiraa jireenya dhala namaa mul'ata qaban waliin waan wal fakkeessu hedduutu jira. Ati waa'ee joobiraa baay'ee dhageessee beektaa? Joobirri seenaa ajaa'ibsiisaa baay'ee qaba. Kanneen keessaa amaloota 6 waliin ilaalla. Tokkoffaa joobirri kophaa isaa ol keensa baay'ee ol ka'aa irratti balali'uu danda'a. Joobirri simbirroota xiqqoo kan akka spaaroos yookaan gosa biroo kamiyyuu waliin hin balali'u. Kophaasaa fi ol keensa baay'ee dheeraa ta'e irratti kan balali'uudha. Kun ammoo kan nu hubachiisu namoota sammuu dhiphoo qaban irraa fagaachuu akka qabnuu fi hiriyaa filachuudha. Namni dhaabbata inni qabateen beekama. Yeroo hunda mo'attoota waliin ta'e bakka si madaaluttis argami. Amalli joobiraa inni lammaffaa joobirri mul'ata guddaa fi sirrii ta'e qabaachuudhaan beekama. Dandeettii ijaan arguu guddaa kan qabu waan samiirraa hanga kiiloomeetira 5 fagaatu irratti xiyyeeffachuu kan danda'udha. Kallattii cufamee waan qabaniif adeemsa irratti xiyyeeffatu. Kun wanta nu hubachiisu keessaa yeroo hunda jireenya keessatti xiyyeeffannoo ifatee fi mul'ata itti kaayyeeffattu qabaachuu akka qabdudha. Jireenyi gufuu hedduu qabdi. Ergama kee irraa immoo abdiin kutin kan jedhu irraa baranna. Sadaffaan joobirri lafee haaraa fi foon haaraa malee waan du'aa hin sooratu. Kun wanti nu barsiisu waan darbe dhiisuudhaan qajeelfama haaraa karaa haaraa mo'achuu danda'an qorachuun itti fufuu akka qabnu nutti akeeka. Afraffaan joobirri qilleensa bubbeen makate jaallata. Qilleensi bubbeen makate joobira ni kakaasa. Erga ol ka'iinsa murtaa'aa tokko irra ga'een booda baallee isaa irratti siqanii boqatu. Kun wanta agarsiisu ammoo tuqaawwan gara fuula duraatti ittiin socho'an walitti hidhuu qormaata jiruu fudhachuun akka ta'edha. Qormaanni nama jabeessuu qofaaf akka ta'e amanuun dirqama.
obomboleettii jireenyaa fayyadamuun gara ol ka'iinsa guddaatti ol ka'uudha malee mataa buusanii taa'uu miti. Shaampiyoonaa qormaataa gonkuma sodaachuun hin barbaachisu kan jedhu irraa barra. Shanaffaan Joobirri leenjiidhaaf yeroo mara qophaadha. Ijoollee isaa akkaataa koonyaa keessaa ba'anii itti balali'an barsiisa. Kun ammoo kan argisiisu zoonii mijataa keessa jirtu akka dhiiftuu fi guddinni achi akka hin jirre kan irraa baratamudha. Qormaata tokkoon tokkoo isaa irrattis hirmaachuu hin dagatin kan jedhu irraa hubanna. Jaaffaaf inni dhumaa Joobirri gaafa dulloomu humna isaa haaromsuuf bakka fagootti soorama baha. Kanarraa immoo nuti wanni barannu amalli durii darbee hammam rakkisaa ta'us wantoonni ba'aa nutti ta'an yookaan jireenya keenyatti gatiin dabalee of biraa hambisuun akka nurra jiraatudha.